Gara kana dhiisi bannaati. Please Yaasu, please akkana addabaabaa irratti nagattee hin deemin, please. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtu? Nagaadhaa, fayyaa qabdu? Viidiyoo darbe irrattis argitanii jirtanii, waan darbe Yaasuudhaan dalagaa naa laalii naa barbaadi je'eniin ture, akka kun hin uumamneef je'e dura itti himeetiin ture. Inninis naaf hin bilbille, ogguun hin bilbiluufillee bilbila na jalaa kaasutti hin jiru. An bakka guys, an na jibbisiisee jira wanti hundinuyyuu. Hammaan biyya sanaa dhufeen gaabbutti jira beetanii yaa guys. Waan hin gochuu qabullee hin beeku. Akkaan isiniif ibsuyyuu hin beeku, an bakka dadhabeetiin jira, baay'ee humna dhabeetiin jira. Mee bakka Yaasuu bira deemeetu maal laaluuf deema? Ifumaa kiyyaaf hin deema. Kunoo hadha maatii kiyyaa wajjinis taa'uu hin dandeenye. Obboleessi kiyyas jiruu na dhowwee jira. Jiruu na busheessee jira. Ani isaa hojii jiraachuus hin danda'u. Saniif jecha an huccuu kiyya hanqa na ga'u irraa fudhadhee ba'eetiin jira. Mee Yaasuu bira deemeetiin waan hin gochuu qabu isa gaafadha. Dalagaa siin galcha naan jedhee ture. Anis isa abdadheetiin eegaa ture. Inninis naaf bilbilutti hin jiru. Obboleessi kiyya jiruu na jibbisiisee jira. An jiraachuu hin dandeenye guys. Maallaqan achi dalagee fidadhee dhufellee fixadheetiin jira guys. Waan hin gochuu qabu hin beeku. Yoo namni bakka yoo maallaqa hin qabaanne hin jaallatamu jechuudha akkam? Ammaatii kiyya bara obboleessa kiyyatu akkana na gochuu jira. Bar obboleessi kiyya an qayaa sun naa ta'e illee naaf hin taane. An waan hin gochuu qabus hin beeku guys, an maallaqaan dalagee fixe dalagadhee dhufe cufaa'u narkaa fixee jira. Anis fixadheetiin jira. Humaa wanti hin gochuu danda'us hin jiru, waan hin gochuu qabus hin beeku. Yaassulleen dalagaan si galcha naan jee ture, daandii xaragus haa ta'u, dhakaa cabsus haa ta'u, dalagaa siin galcha naan jee ture beetanii. Anis isaan eegu jira. Mana namaallee haa ta'u, tsidaatis haa ta'u, isa birallee ta'us rakkoo hin qabu. Isa birallee dalagee fi maallaqa inni narraa qabu san firraa osoo hin fixees gaariidha. Waa haqni namaatis gaarii miti. Mana namaallee ta'u, waan fedhe haa ta'u, daandii xaraguu ta'ullee humaa waqqaanaaf rakkoo hin qabu. Dalagaa ta'e ka fedhe haa ta'u siin galchaa naan jedhee ture. Innis amma dura humaa nan galchine, waan hin gochuu qabus mee dhaqeetiin gaafadha. Bilbilaas na jala kaasuu didee jira. Viidiyoo darbe irrattillee dalagaa yooniin bakka biraa barbaadee dhabeellee ana birallee ta'u siin galcha naan jedhee ture. Torban keessaa bultii shanis ta'u, bultii afurillee ta'u na biran dalagaa naan jedhee ture. Siif ilaala naan jedhee ture. Ogguun hin bilbiluufis gaafa duraa hin dalaydu ture. Achi booda hamma ogguun hin bilbiluuf siif hin deebisaa jee jeen irra cufa. Hamma siif hin deebisaa jeen irra cufa. Umaa isaas harkachuu hin dandeenye, biyya namaatti illee cinqameetiin dhufee jira. Umaa furmaata takka illee hin harkanne, waan hin achi dalagadhee dhufee cufaa fixeetiin jira. Asitti illee biyya kiyya jee guun hin dhufullee obboleessi kiyyas maallaqa maallaqa jee ana cinqaa na jeequ jiraan illeen bakka jiraachuus hin dandeenye beetanii guys. Hammallee huccuu fudhadhee manaa ba'eetiin jira. Yaasuu biraan deemaa, mee waan Yaasuu naan jedhus dhageetiin irraa bara. Gaa viidiyoo dabree irratti gaa akkuma isin dhageessanittu yoo ilaaltanii jiraattanii, dalagaa laalee yooniin dalagaa bakka biraa sii dhabillee ana bira siin galcha naan jedhee ture. Saniifuu mee waan jiru cufaa'u isa bira isa wajji isa bira dhaqee laaleetiin isa birallee na haa galchu, anumaa rakkoo hin qabu. Hadhaa bakkumaan hadhallee rafee hara galfadhuun fedha. Huccuu manaa fudhadheetiin bee bakkaan dhaqus hin qabu, maallaqallee firkaa hin qabu. Mee bakka namni hogguu rakkate bakka jiraachuu maa hin danda'u jechuudha, biyya kana keessa bakka rakkatanii jiraachuun illee hin ta'u. Hogguu maallaqa qabdu namuma hundaatu akka tisiisaa sirraa haraarsa. Hogguu maallaqa dhabdee, hogguu waa hunda ofirkaa dhabdee, hogguu formaata illee ofirkaa dhabdee, namni anaa kellee jee bakka namni illee bakka bilbileellee nama gaafatu hin jiru. Mee gaa Yaasuuf illee bilbilee waan naan jedhu dhaggeeffadha. Bilaash deddeemurra naannoo safara isaa san ga'eetiin jira. Mee bilbilee fi yoo bilbila na jalaa kaase hojii ilaalla inshaallah. Mee bilbilli waamu jira. Haaloo Yaasuu. Aloo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam salaam siyo. Akkam? Akkam, nagaami? Nagaa qabda? Jira jira, alhamdulillah. Fayyaadha? Jira, dhiifama si jala badeemi. Maal taatee badde, akkanatti hin badama? Bannaaf hojuma biizni bade, dhiifama dhiifama ishee. Hayyee, naannoo safara keessanii saniin jira, ni dhufta moo gara mana keetiitiin dhufa? Maal goota, mana kee ni beekta moo, mana kee ni beekta? Hayi, milikkita naaf miti, niin dhufa ka. Hayi, maal, nagaami? Nagaa miti. Eh? Nagaa miti, si arguu barbaadeetiin ture. Yoo amma moo? Ee. Okay. Naannoo kam jirta? Naannoo safara keessanii saniin jira. ምነው በሰላም ነው እንዴ? ለጋሚ በሰላም ነው። እንዲሁ ፈልጌ ነው። ከዚህ በፊት አውርተን አልነበረ? ፈልጌ ነው hojiilee ilaalaan jira beektaa hojiilee siif ilaalaan jira hojiin hin garree እኮ anis bakka amma siin fedha baay'ee dafii kottu kaayyee si barbaadeetiin dhufee bakka kottu si arguun fedha. maal nagaami? Nagaadha kottu ogguu dhuftee wajjin haasofna. ስትመጣ እነግርሃለሁ ያለውን ነገር። እሺ እሺ መጣሁ። እሺ Kunoo guys akka dhageessanii bilbileefiitiin jira innis dhufu jira. Mee hojii eeyinaa nu waliin tura. Machiin biyya kana ogguu rakkatan akkitti jiraatan illee hin jiru. Mee innis akka nama kaanii yoo bilbila na jalaa dhaamsatee na jalaa baduu dhabaateef bilbileefiitiin jira akkuma dhageessanii nu waliin turame. Jiruu biyya kana wayi jiruu biyya kana. Guys biyya kanatti ogguu rakkattee nama biraatii miti nama kaanii miti wala saahibaa miti maatiin keetu si arguun fedhan. Poolisiin kiyyaas kunoo waan jiru cufaa'u maallaqaas narraa fuudhee kunoo na jeequ jira. Jiruullee na dhowwee jira. Jiruu na bishoosee jira. Waan hin gochuu qabullee humaa wanti hin beeku hin jiru. Mee ogguu yaasuun dhufee isaa wajji haasofnee yoo formaata naaf fides isaa wajji waan ilaallu ta'a. Eega lafti kun ifee humaa bakka faxarallee hin nyaanne isaan eegu jira. Uff yaasiin dhufee jira alhamdulillah. Yaasuu Akkam nagaami? salaamu alaikum. Salaam. Akka Jirta? fayyaadha? Fayyaadha. Nagaadha? Maali borsa noo? Yaasuu baay'ee na tursiifte bar baay'ee na eegsifte. Ani bara si'achan dhufe malee bara salaamii barata dhufu maali kunoo nagaami? Maatii kiyyaanii wal lolee ba'ee bar. Akkami badde akkana? Maal naman jira jireenya kaa jireenya Ara biyya kana. yaasuu ara yaasuu ani akka obboleessa kiyyaatti osoo hin silaalu ati akkamitti akkana bilbila illee na jala dhamsattee na jala badda oggoon Wayin si badde? bilbilu bilbilli kan kee siifin bilbilaa jettaan irra cuftaa siifin bilbilaa jettaan irra cuftaa maal nagee Ara maani ara hin cufne. An bar Hojuma hojuma hojuma. si cinqus hin barbaanne ture beete baay'ee ifama garuu bakka waan hin godhuun harkaa bade bakka biyya kanaas namni illee na ogguu rakkatte namnis fedhu hin jiru beete si qofa namni hanqaa ammallee tasgabbee na wajjin seeraan haasa'ee nas gargaaru jiru beete. Saniif jecha bakka mala biraa bakka naqus hin qabu bakka waan hin gochuu qabus wallaaleetiin si bira dhufe yaasu mee mala mala naaf maltu naa male. Jechuun maal obboleessi kee maal sin jedha? Obboleessi kiyya bakka amma maallaqa asirraa fixadhe inni maallaqa fidi maallaqa akkuma gaafa duraa sitti mee maallaqa konkolaataan kaffalamne naan jeetu hudhara na ejjechuu jira maallaqa eessaa hin fidee isaaf kenna. በቃ manaallee na dabbaree በቃ ያሱ በቃ አስጠላኝ። እኔ maaliin sin jaa በቃ baay'ee na jibbisee jira. ጭቅጭቂ sa'a digdamii afur ጭቅጭቂ sa'a digdamii afur ጭቅጭቂ በቃ wanti hundi na jibbisiisee jira yaasu an በቃ fuma waan hin godhu qabullee hin beeku. Boorsaa maa fudhatee mana baate? Isaantu bahi sin jeemo isaantu bahi sin jeemo ifumaan baateedha. Bar ጭቅጭቂin isaan ba'ii ba'iidha bar afaaniin baasanii natti himuu didanii malee ጭቅጭቂin sa'a digdamii afur na caqacaqan isaan bar nurraa ba'iidha beete. Mee yoo akkanatti nagayallee ta'anii jiran mee akkanatti ni ilaalla. Yoo akkanatti formaanni jiraate ni ilaalla beete. Qoy mee ammaan tanaan dalagaa na dalagaa siif ilaala sin jee dalagaa hanga ammatti hin garree mana nyaataa wayii si gaafadhan ture isaanis ammoo bakki banaan hin jiru naan jenna. Xayyib amma duuba isaan si geessare. Anqasuu mana kee na tursiisi rakkoon qabu waan siif waan dalaguu qabu siif hin dalagaa laaqanaa suuccuu siif hin miicaa mana siif hin qulqulleessa waa hundaayyuu waa'ee dalagaa narra dhiifadhuuti an dalagaa mana keetti cufaa'u siif hin dalaga beete hanquma dalagaa na arkitu qofallee ta'u si bira na jiraachisi. Ani mana kiyya hin ta'u mana kiyya kamittiin si yoonni godhe jechuun obboleessa kiyya yoo godhee obbooti. Maaliif yaa'ii godha? Wanti isa galchu hin jiru barni. Humaa inni maallaqa narraa fedheeti malee obboleettummaa kiyya narraa fedheeti miti bara. Osoo obboleettummaa kiyya narraa fedhe hin Inni cinqatin jedhee abshira obboleettii kiyya jeena jiraachisuu ani qaba beeta ture ani beekte. waan baay'ee ani waan baay'ee shakke beeta. Inni san dhugumaan gartee obboleessa keeti moo moo jaalallee keeti moo moo obboleessa gartee karaa fagoodhaati wal dhuftan moo waan san ga'ee ifa na godhame. Lakki Garuu obboleessuma kiyya barsa Iyyaasu. Obboleessa kiyya bara wanti obboleessa kiyya gara abbaatiin tokko beete haadhaan takkaa miti gara abbaatiin beete. Inni moo Ee obboleessa kiyya gara abbaati. duuba ammoo hojjumaan galtan sun tunuu. Ee wajji jiraannaa ture garuu an bakka amma booda yaa'iin fedhu yaasu an naga bakka sammuun kiyya baay'ee na jeeqamee jira beete an yaa'iin fedhu amma booda nagayaan dalagadhee jiraachuun fedha. Dalagaas ni dalaga waan takka wanti sillee yoo wanti si cinqu hin jiru dalagaa kee cufaa huccuu sirraa hin miicaa Dalagaa waan jiru cufaa hin dalagaa beete. Nyaatas siif hin bilcheessaa homaa rakkoon hin jiru. Akkasii miti. Jireenya biyya namaatu obsee dhufte miti ree? Ammallee jireenya maatiidhaa obsuun dirqama. Maatiin gartee walii obsuun dirqama. Obboleessa keetii bara. Okey maatiidhaa miree? Amma gartee gabbaatee ammas waan biraa gartee yaa'ii biraa si dhaluurra isuma bira manuma deebitee obsitee wajjin jiraatu si wayyuu? Inni anan fedhu yaasu maallaqa kiyya fedha malee anan fedhu anan fedhu ati maaliif nan dhageenye? Humaa rakkoo jiru waan jiru hundaa'u halafinata inni hin fudhadha rakkoo hin qabu. Miti akkasii miti. Waan jiru cufaa'u an ittiin hin haasaa rakkoo hin qabu. Akkasii miti. Atis dalagaa qofa bakka hanqaan harkadhu qofa na of bira na jiraachisi. An ittis hin himu akkana yaasuu biraan jira akkana akkana gochuutti hin jira jee wanti inni isatti himu waan inni isaaf ibsuu qabu hin jiru beete. Maallaqi firkaa fixee waan hin godhu dhabu bakka ammaaraacii biraa hin qabdu jeetu akkana na gochuu jira beete inni. Ani yaa'in fedhu beekta. Ani yaa'ii baay'ee jibba beekta. Ani nama gartee jiraachuu illee fedhu. Nama gartee keessa kiyyaan gartee nagaa ta'ee jiraachuu fedhu. Tole amma ati calma jiiti dawwaletti himu. Yoo dhiisi akka inni gartee sirraa tasgabbaa'u mee gartee wajjin naannee wajjin haasa'u. Ati ammaan tana guyyaa lama sadii naa kenname. Guyyaa lama sadii naaf kenniti isa bira deebi'i. Hin manuma deebi'i. Maatii wajjin taa'eeti ani gartee guyyaa lameen sadiin kana keessatti dalaga hojii arke hojii harka iyyee siif hin dawwalaa jechuudha siif sitti hima. San booda dhufta karaa. Iyaasu huccuu manaa fudhadhee ba'ee kee bakka bakka deemtu dhabdee deebitee nu dhufte naan jedhan beekee. Ani immoo akkas jedhamuu hin barbaadu. Yoo jaanillee maatii keetii bar maal rakkoo qabu maal rakkoo qabu. Hayi akkas ta'uu hin qabu kayaasu maal rakkoo qaba sanas ta'e maatii biyya maatii kiyya bira deebi'ee deebi'uu dhabaadhee bar dalagaa galuun kiyya waan hin oolle beekee. Asiin galcha maaliin sodaadhe beektaa yoo nama fuudhee gartee mana keessa geesse obboleessi kan gartee yaa'ii godheeho. Ammas yoo gartee yaa'ii biraatti nu dhufeeho. Biyyoo mana galfattee ammallee kun waan biraatti itti jirta waan biraa hojii gaarii miti. Tole yoo gartee carraan dhabame maybe san booda san booda itti ilaala. Amma garuu maatii kee bira deebiitii mana deebiitii guyyaa lama sadii naaf kennee hojii ilaalee sitti himan. አረ ያሱ አረ አትሌም በቃ በቃ ልትረዳኝ አልቻልክም። አንተ ራሱ ያሱ akkamitti wayya. Rakkina koo hubadhan jira garuu ani mataa kiyyaaf sodaadhan jiraadha. Ani nama gartee nagaa fedhu እኔ ሰላም ፈላጊ ሰው ነኝ። አውቃለሁ እኮ ሰላም ጠበቀ ሰው ግን እኔም እኮ ገብቶኛል እኮ አሁን በዚህ በቀላሉ ሰላምን ልተነሳ የመጣ ትመስለኛለህ። አረ በጭራሽ እኔ ለዛ አይደለም ያሱ akkasii miti maaliif akkas jetta jechuun gurbaan kun dheengadda maallaqa jee akkasitti waan hin taane haasaa ture. Obboleessi kun amma ati dhuftee gartee mana kiyya dhuftee yoo gartee mana isaatiin jiraateen amma daranuu gartee loleeti waan biraa kaasaa jechuudha waan biraa oofaa. Inji'uun kanas ta'e sanas ta'e hanqaan dalagaa argadhuttiin si bira turaami dalagaa biraa harkadhee dalagaa mana namaa seeneetiin jira nan barbaadiniin jedhan rakkoon qabu kasanii kasaniitiif atumaa hin yaadin. Annin himaaf an baqa maaliif hanqa dalagaa na harkitutti qofa waan si bira turuuf jecha nin himaaf beetee waan jiru. Maaloo Dalagaa bakka biraa seeneetiin jira bakka nan barbaadiniin jedhan hanqasu waan siif waan waan cufaa waan dalagaa ta'e cufaa siif hin dalagaa beetee hanqasuu qofa hanqa dalagaa na harkitu qofa of bira na tursiisi. Obboleettiin qabdu maal? Ara yaasu. Min qabdu sirna qaba ambar sii miti bar. Miti kanaan duratti nama biraatu siin galcha jettee ogguun sii bilbilu bilbilli kan kee ogguu cufa hin dalagu yookiin yoona jalaa kaafteillee deebiseetiin sii bilbilaa jettaa deebiseetiin si bilbilaa jettaa bilbilan irra cufta. An ammas akkas saniif miti bar saniif miti bar ani bar siif hin godha bar garuu ani yaa'ii gartee yaa'iin sodaadhe bar ani yaa'ii rabshaa gartee sodaadheeti malee waan biraatiif miti. Ishi akkana goona ijoollee wayii jira isaan biraa si geessa. Yaasu an nagaan fedha an suma biraan fedha bakka si bira na galcha an si bira seenuun fedha yaasu bakka biraan fedha yaa'is hin fedhu yaa'illee sittin fiduu rabshaa sittin uumuu bakka obboleessa kiyyattis waan jiru cufaa ittiin hima. Bakkaan isin taa'e bakkaan gartee taa'e isin taa'uu qabdu malee bakka hin fedhe ta'uu qabdu bara. Saniifuu ani ijoollee bira ijoollee gartee shamarraniiti isa wajji isaan biraan si geessa wajjin jiraatee jongas. Ara yaasu an si bira yoon taa'e maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba yoon si bira taa'e an si biraan taa'uu fedha yaasu. Hanqa dalagaa harkadhu qofa bar. Nama biraa biras Dalagaa deemuu barbaadu miti beekee. bara ani amma amma ijoollee bira si geessee yeroon dalagaa si arkee fuudhee hojii si galcha. Maal rakkoo qaba? Ara yaasu si bira malee jechuun namaan hin beekne an amanii nama biraa bira seenus hin barbaadu beekee namni zabana ammaan hin amanamu. An bakka namaan hin beekne bira intini caljee jiraachuu hin fedhu beekta. Bakka an si Anaa bira alaaftinnaa fudhataa. Yaasu Anaa fudhataa maal qaba? Ati bakka ana siin taa'uu qabdi. Ka obboleessa kiyyaatis halaafinnata ani hin fudhadha rakkoon qabu. Waan jiru cufaa waan halaafinnatiin hin fudhadha kasaatis. Ati qofti if bira hanqaan dalagaa harkadhu qofa hanqa dalagaa ani fi kiyyaati. Ati mana kiyya maal goota? Mana kiyya maal goota? Ani nama kophaa jiraatu gartee jechuun nama kophaa jiraatu. Hai. Ani siif yaadatti bara. Nan beekaa barsa Iyyaasu. Anis bar bakka an bakka an hin beene beetaa bakka keessi kiyya faqaadanyaa miti beete kanaafi bar. Ishii maal si godha? Ishii maal si godha? Bakka hanqaan dalagaa harkadhu qofa if bira na kaa'i mana kee. Dhageessaa. Ani mana kiyya gartee si geessuun sodaadhe bara. Mana kiyya si geessuun sodaadhe mana kiyya si geessuun sodaadhe miti. Ani nama kophaa jiraatu garuu bakka siif hin godhaa. Ani yaa'in fedhu nagaan nagaan fedhaadha. Indee. Maal taatee? Kun nama bochisamu? Hai. Ara tasgabbaa'ee. Moo bocha bochaa dhufte moo? ኧረ በለው ኧረ በለው nama gargaaruun dhumti kana jechuudha. Ani amma si gargaaruuf maal maal soran? Ishi mana kiyya Na dhaga'uu qabda jechuun an bar waan ati naan jettee naaf gaduu dhiya miti garuu. Mana kophaa mana kophaan galaa hin ta'u ree. Ishi yoon hin ta'u yoon hin ta'u yoo hin ta'u. Indee በርሳናን ሲግድሲሱት እንጅሩ በር ተረዳኝ ነው ያልኩህ እኮ ማለት በቃ ትንሽም ቢሆን በቃ ተረዳኝ ነው። Bakka ana si godhu teessaa ishii ganda ollaan jira ijoollee shamarran jira isaan bira si geessee wajjin guyyaa lama si bultaa hojii siif hin godhu bakka hangas jechuudha. Indee maal አረ ያሱ እንደሚን ከናና ሰይካ ያሱ አረ በእናትህ እንዴ አረ በእናትህ ያሱ ኦኬ አረ በእናትህ አረ ያሱ አረ ያሱ አረ አረ በእናትህ እንዴ እንደሚን በእናትህ ያሱ ያሱ አከን አደባባይ ረት ነገቴ እንደሚን አከም ማሊን ታኑ ወይን ስቀቴን ስንቀቴን ማለቅ እንዴ bakka siif hin godha sin jemi ብር ከፈለግሽ እሰጣለሁ። ብር siif kana sin ጀበረን አይደለም አን ብር ብር አይደለም እኔ የምፈልገው በእናትህ ለትንሽ ጊዜ በቃ የሮጥ ቆራፍ ቆፈ mana kiyya mana kiyya sin geessu ammaan tana ishi bakka siif hin godhaa bakka teessa maaliif ji'a lama sadii man teenya kala siif hin godha bakka siif hin godha ማረኮ ቀባ ነው ቦሌቲ ኬቲ ሚቲ ማር ምን ችግር አለው? ያሱ አረ ያሱ በእናትህ ተራ ያሱ አረ ጥለኛ አትሂድ እንደ አደባባይ ላይ ያሱ አረ በእናትህ ነገር አረ ያሱ በእናትህ ፕሊዝ አረ ገነ ዲስ በእናትህ ፕሊዝ ያሱ ፕሊዝ አከን አደባባይ ረት ነገቴ እንደም ፕሊዝ ያሱ አረ በአላህ ከነንተይን እንዲያታ ሐላ ከከና ስራለ bakka siif ani emmas እንዲህ እንደበረን bakka siif hin godha sin jeenya namni አረ ገነ ዲስ በእናትህ አረ ገነ ዲስ